Yoo geerrare maal qaba abbaan argen geerraru geerrarsi abbaa qaba anu wanti geerrareef abbatu onnee qaba wayta goonni geerraru lunna fincaantu qaba silaa bararee badee waa uumaan koola qaba. Galata rabbii kiyyaa bu'aa goottottii tiyyaa ta duraan awwaalamte mul'atte dhugaan tiyya. Goota faarsa, goota faarsa, ammallee goota faarsa barruu bifa qeerransaa shigidaa akka leencaa itittuu akka aanan badheessa hayyuu sitti qixxeessa hin michoomin dabeessaan of tuulaa qe'ee keessa bonkorrisaa akka jaldeessaa fiixaa namaa balleessaa hin soddoomin dabeessaan. Raaga hima, raaga hima, ammallee raaga hima, raaga waa lamaa hima, waa lamaa sadi hima, sadii afur hima, afurii shanuu hima. Boosa yaa sheebbaa torbaan tuunni keessa gorba kaama yaada duun torba guchumni jala gorba. Luguun nadheefni torba mil'uun jalatti gorba gootaa ariisaan torba utaalchi jala gorba. Magaala turii buusii gabayaa adartitti soora warra kojitti garaa irree qal'ichaa abbaa nasruu barsiisaa hin dheessine hin sodaanne diinaaf kallattii morma. Goota moo hayyuu wayya warri beektan naa himaa. Ana garuu lachuu lakkuu natti fakkaatte dubbiin dhufnaan hayyuun garaa na nyaatte. Lolli geennaan goonni garaa na nyaatte. Lachuu haa bultu jedhiin biyya jechuun biyya gootaaf hayyuu qabaatu. Geerrare geerrari geerrari naan jettaa geerraraan geerriirare beelee wondoo lillixiin ta qabata beela gannaa shishiggaan ta qabata wayta giki ilaalaa lunna garaan shishiggaa ta qabata goota garaa yoo sanuu tattaphata yoo kilaash qaxaxxisu yoo mintoof duduffisu obboleessi obboleessan duffisu ee nama laayyoo na seete nama laayyoo na seete ijumaanuu argiteertaa bada gurbaa jayna jayna kuffisu ijumaanuu argiteertaa kana tuffachuu heddu jayna jayna kuffisu. Uddeellaan eegee qabbu qomoon qomarra qabbu daamaa kiyya furdaa fuuloon fuularra qabbu qomoon qomarra qabbu ee warra na tuffachuu heddu gurbattii dhagaa keessaa baate warra ittiin irraa qabbu warra ittiin irraa qabbu warra ittiin irraa qabbu.